Isheen kun maal taate? Garaacha na dhukkuba. Dandeessee hin deemtuu? Mee gadhiisi. Mee gadhiisi. Kanuma deemtaa? Akkas godhi. Akkas sirra. Hammam dhukkubsatte birraatu isheen? 11. Maal gochuu hin dandeessu? Nyaata hin nyaattu, fasaashee yoo nyaatte hin baasan deebisa. Hin deemtus. Hin deemtu dandeessee. Deemi mee. Deemi. Amma dandeessu deemi buleetti. Hammamii kaatee akkas taate? Maatii ishee bira deemtee akkas taatee deebitee na godhi. Eessa maatiin ishee? Nuunnu. Eh? Nuunnu. Nuunnu kun baamu? Eeyyuu baasee eeyyuu galcha manaa? Isuma gargaara. Atoo? Anatu gargaara. Atoo? Hojii hin oolanii hojii oolee galgalan galan. Tasuma sochootu? Tokko sochootu. Fayyina fudhadhu gara kolaalee. Qanii torbatu hafe du'uudhaaf. Yaa'i keessa! Yaa'i keessa! Yaa'i keessa! Yaa'i keessa! Yeroo dhumaatiif yaa'i keessa! Yaa'i keessa! Tokko. Yaa'i keessa! Lama. Sadhumaa! Budaatu nyaate marrumaan see qabe. Akkasee waan nyaanne reeffi ishee akka dhuftu nuunnuu qumbaatti nama afartu walii galee. Har'a Yesuus ilkee budaarraa buqqisee mucaa koo burraaqsisa naan jedhe. Yeroo seen asii burraaqxee fayyitee nagaa argattu obboleettiin kun nama 64 irratti abiddatu rooba. Abidda nagaa, abidda boqonnaa. Mighty name of Jesus. Gadis. Gadis gaa. Deemam. Gajalidin na darbatan malee nan kuffifne, na sochoosan malee nan buqqifne, iddoon itti mugee na kaasanii ulfina socho'i socho'i socho'iti. Na darbatan malee nan kuffifne, na sochoosan malee nan buqqifne, iddoon itti mugee na kaasanii namni gammade tokko usaale. Na banameera, na baname, na banameera, na baname, na banameera, na baname. Na darbatan malee nan kuffifne, na sochoosan malee socho'i gajaliti mee iddoon itti mugee na kaasanii ulfinaan walitti na baasanii. Na darbatan malee nan kuffifne, na sochoosan malee nan buqqifne, iddoon itti mugee na wuy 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 ha na banameera, wuy na banameera, iyya guddaasaa. Na darbatan malee nan kuffifne, gajjari shubbismee gajjari iddoon itti mugee na kaasanii ulfinaan walitti na baasanii. Na darbatan malee nan kuffifne, na sochoosan malee nan buqqifne, iddoon itti mugee na kaasanii namni tokko na banameera. ጩኸት ለጌታ። Ani bakka kaleessa keessan hojii yaagalu duutuma isheetti galee bakka du'aa isheetti galee bakka. Obboleetti erga miillaan deemsa dadhabde hammam ta'a? Ji'a tokko. Ji'a tokko. Yeroo erga namaa foqoqxe maaliif foqoxxe? Nan dadhabe. Deemuu hin dandeessu. Deemi mi'am. Ani iyyuu dhugaa natti fakkaachaa hin jiru. Al tokko tokko. Sirriitti. Anillee seera. Naan barii nafa garuu gooftaa Yesuus yaada naaf qaba. Tullaa koo si keessa qabeenaa kaasee. Homti tokko hin jiru. Tokko hin jiru. Homti tokko. Tokko. Dhugaa Waaqayyoo. Waaqayyo. Irra mucaa isa kanaadha kan baay'ee gammade. Maaliif baasirraa bu'ee? Ba'aan irraa bu'ee iyyee dhugaa. Baay'ee wajjin cannaqama. Biyyattis ta'ee asittis ta'ee. Edda ji'a tokkooti anumatu wajjin siqaayii koo nyaachaa jira. Garuu Waaqayyo ba'aan irraa buuse galanni Waaqayyoof haa ta'u sabni. Ganama si baasa galgala si galcha. Eeyyee. Dhugaa Waaqayyoo. Ishee malee daa'ima ishee waliin lamaan jira wajjin hin dhiphadha. Lamaan isaanii erga mucaa ishee baatte hammami? Ji'a tokkoof. Ji'a tokko. Mucaan baattu. Mucaan baattu. Mucaa hojii waliin beektu. Mucaa wajjin ofii ishee hin beektu. Ofii ishee hin beektu. Ofii ishee hin beektu. Mee akka irraa fudhadhu ammas mucaa kee dhungadhu. Jedheen deema akka riyaa koo gadduun isa feera ife fuulli koo saamirreen jiranii addeessituun koo gooftaan diina koo salphina koo laaluuf jedhanii. Gamaa gamanaas wal waamanii gaafa wal guuranii dhufanii galagaltootee dubbiini.